Hello, Sifan, silkii maaliif hin kaafne? Hin kaaftu waa silkii, qoy, maaliif hin kaafne? Lakkii, barbaaba kiyya biraan ture. Saniif silkiin kaasni malee waan biraatiin miti. Beenu bar dhiira dhalaa malee dhiiraaf jimara ciruun beeku. Siiban tiyya. Siiban. Kottu mee abbaa. Oh my Debbie. Kottu mee deebii. Intala tiyya. Obbi. Akkaan jira. Barumsa naa jabaadhu laal barana. Barumsa tokkoffaa naa ba'u qabdi laal, tokkoffaa waan san ni beektaa? Ayyaa. Tokkoffaa san naa ba'u qabda. Ayyee. Laal intala tiyya, jimaa kunis amata kan gara kiyya beektaa? Amata ni qaalawa. Laal waan feete si godha. Ayyee. Tokkoffuma naa ba'e abbi. Siin bosoomaa. Akkas jira intala tiyya, tokkoffaa. Ayyee. Na boosii je. Siin bosaa. Akkas intala tiyya. Ayyaa. Barumsi ni jabaata intala tiyya. Hin jabaatu biyyi. Wayi jabaata barumsi. Hin jabaatu. Qaceeloo naa qoodhu. Ayyaa. Laal silkiis takka isin ni beektaa mee? Eh. Sadii si bitan. Ayyaa. Guddoo barumsa naa jabaadhu. Ayyaa. Yaa'oo, Sifan, takka edaatiin dawwallee fi osuma akka taa'u fuulli isii na dura dhufee mee dawwaluufi irra dawwaleetiin hin dawwalaan. Eenyu dawwale? Ejuma kiyya bara Rabbi. Lakka intala tiyya keenya jedhe. Akka ijoollee zamana kana laalate silkii gurra qabattee haluu haluu jechaa lolini. Haa. Laal silkii takkana tana si bita. Ayyee. Takubaa waa akka xarraa kan tana. Ayyee. Tanaa si bita. Laal naa jabaadhuti. Ayyee, siin jala. Jabaadhu naa baay'ee. Ayyaa. Laal boos. Ayyee, siin bosa. Akkas intala tiyya. Silkii. Laal mee ammas dawwalamte intala tiyya. Isuma bara Rabbi. Kaas maa kaafne jalaa. Qoy, boodaan jalaa haasaa. Amma gorsa na gorsu jirtaa, gorsa kee kanaan dhaggeeffadha. Akkas intala tiyya. Eh. Tu si rabbashtee yoo barattuun si jeeqxee yoo tuni gana taanis si bita malee tu si jeeqxee intala tiyya. Ayyaa. Akkas intala tiyya, ati barumsa naa yoo malee si hin bita silkii. Tu si rabbashtee wayi. Ayyee. Hin deebimee biyya. Hello, Sifan, silkii maaliif hin kaafne? Hin kaaftu waa silkii, qoy, maaliif hin kaafne? Ela. Gorsi kiyya kakalee sana akkana ta'e, gorsi kiyya sana. iPhone jansanii bitaaf jedhe. Gorsa kiyya akkana deebiste. Lakkii, barbaaba kiyya biraan ture. Saniif silkiin kaasni malee waan biraatiin miti. Akkas taatu wayyaadha. An bar beekaa takka nama silkii kaasuu diddiseetiin tara beekaan irra deddeebi'ee dawwale. Saniitu na aarse. Saniif malee akkamitti silkii si jalaa hin kaasin, si jalaa hin kaasa wallaahi. Ayyaa. Wayyaadha, akkas taanaan rakkoon kan waan akka nama kaasuu diddeen see bara. Siifan. Oo. Ijoon durii mallaasoo jirti. Siifan. Oo bi. Kottu ol seenime. Dhufe, ayyee. Dhufe abbii kunoo. As kan dhibee silkii waan tanaahu tabalaa fidde duraan tanaan bitaan jee meeqa bichuman? Mee cufi. Toora kunoo abbii. Way zamana, way zamana, way zamana. Abbii bara silkii isaa gisee mana quraanaa deemuun irraa laalladha. Kitaaba afaan irraa qabaanaa kan hiikaa silkii. Sa'aatii siifin bitaa takka xiyyaa san tiisaa qarshii 20ti, qarshii 50ti sii bitaa. Abbii bara kitaaba qabdi silkiin tiyyaa. Kitaaba kan mana barumsaa isinii kannanii fi kan isii bitee hoo san dhiifteeti tanarraa kitaaba haaya. Tun kitaaba maal irraa baratta tun fitinaa biraa qabdii tuni. Lakkii abbii bar fitinaan qabdu tana kitaaba gudda qabdi kitaaba. A'aan tana tiyya sa'aatii siifin bita qarshii 50 siifin kana bitadhu sa'a. Bara abbii qarshiin 50 bara amma shaayuu namaan bittu. Zaa siif taan je siif inti dama fete. Zaa Intala tiyya. zaa miti shaayuu namaan bittu bakka adiis abbiyyee bakka eegala dhorkiteef ni deema. Intala tiyya. Silkiin reefuun tan ni daleeddi ammaan tana silkiin tirraa eeqabbaluun getti haa. Wayii silkiin tirraa eeqabbaluun gettiidha. Mee ammaan tana saaba kiyya sanittiin dawwalee isa bakka jiru gaafadhee wajjin furmaata keenya malee silkiin tirraa eeqabbaluun getti. Ammuma daleeddi akkamitti qaaxaa dhiira wanganatti akkam taate. Saaba kiyya sanittiin dawwala amma. Boo saahibii maal jimaa irraa nu cira ka maali akkanatti koloo guurteen taa'ini ati dhiira malee duraanuu dhalaadha malee dhiiraaf duraan jimaa irraa Inni cirtu. dureenuu bar dhiira dhalaa malee dhiiraaf jimarra ciruun beeku. Dhiirtii fi humni kuma ta'eeti. Awwa silaa harka shan fedhu bara harka shanatti hin mi'aawu harka isaanii malee. Ee duraanuu duratti hin tolu harka. Anuu kan nu Yeroo maal jedha? Eeloo. Saahiba kiyya eessa jirta arraan tana sitti naa jeemen hin dhufa. Awwa saahiba kiyya as gamanattiin ala qamoo jirra. Kootu bakka deebi kootu. Dhufe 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 qoy bakka dhufe anuu si bira dhufe ammaan tanaan si bira dhufe haalaan sitti ayyame dhufe dhufe. Dhufe qoy ammaan tanaan dhufa dhufe dhufe. Arsala nagaa fayyaadha. Alna saalna alna alna saahiba kiyya. Uftee? Nagaa. Akkam? Nagaa. Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Taayi taayi taayi. Ayyee. Saahibni ati eegaa jirtu san kanaa isa. Kana waan irraa turee mi? Haa nurraa hedduu qacolla nurraa ture kam. Ala qamoo bittan isaarra. Ala ala qamoo jirra akka leessanaa bire jenne. Kana bira jennee bara. Qamoo jirra akkam atoo maal jira? Tolchitan bookkatti ala qamoo anis ammumaan tanaan dhufe. Sittiin haajamee si bira dhufeera silkii takkaatu fakkaatan waan duraan tara takka sifa irra dawwaleetu waan silkiin naa buutee akkasitti dalaguu diddeetiin eegalee silkii irrumatti hin dawwalu jira silkiin isii dalaguu diddeetiin bakka silkiin xirraa eeqabbalee naan jette osuma hojii haasoo jiru achuma dhaabbattee saawwasaniitiin sii dawwalee si bira dhufe wajjin fala keenya jee. Maali maaltu bitee Hin beeku waan silkiin osuma dalaguu jirtu bakka silkiin xirraa eeqabbalee jette san booda hin dalagu silkiin. Dhiira maaltu mudate? Dawwaltee miti seelaa haftee miibi? Na gisee duraadhaan giseen dawwalu silkiin kaaftu san booda giseen lammataa deebi'ee dawwalu abbaa kiyya biraan jira akkana akkana naan jettee osuma wajjin haasoo jirru achuma dhaabbatte. Silkiin waa chaarjii fixxee waa silkii abbaa harkaa fuudhee waan ta'e naan galle. Dhiiru abbaan baalageedha abbaan isii ittiin dhiisu bara silkii natti dubbe jedhaa ta'uuni. Haa jaarsi farrisaa dhageenye maalitti hin beeka silkii aan takkaa isa nama na garre ani isumaan beeka malee jaarsa maalitti hin beeka. Abbaa namni hundi gisee jaarsi farrisaa dhageenye yeroo. Duuba furmaanni kam amma maal haa ta'u? Haa furmaata wajjin itti keenya jeetiin si bira dhufe furmaata kanaatu na dhibe akka bakka akkumaan ta'u wallaallee baraan garee bakka akkanumatti hin dabbaramee manuma keessa jira. Haa akkas godhuudha. Ammaan tana jaarsi bakkee inni ofirraa hubannee karaa manaa dhaqee yookaan akka nama isa dubbisu dhaqu karaa manaa dhaqee jaarsa dubbisee laaleetiin si deebi'a. Yoo akkas ta'e maal rakkoo qabu duuba bar yoo akkas ta'e malee bara ammaan tana jiruun jirru barbaade sana ammaan tana fuuleessee harkuudhaan na barbaade jira. Yookaan siif jecha kijibaateetiin kijibeetiin siif isii wal agarsiisa. Aan haa fedhu kijibaa miti akkuma feetetti anumaaf isii wal agarsiifte bakka an kaayyoon kiyya fuuluma isii harkuudha. Narra dhiisisanis siinii wal agarsiisa ammoo amma kana jaarsa deemuun qabu. Duuba jaarsa akkam jettee bira dheete akkamitti jaarsa bira dheete akkatti isa bira dheetu kanaan na dhibee. Amma jaarsa akkatti goonu gaa. Yeroo kan akkana yoo wani ta'a. Akkam. Dhaqee haguunii fi mana dhaqee jechuudha. Nama akkana dhukkubee abbaa mammatti akkanatti lubbu jiraa du'u jiraa jee itti kijibee. Abbaan maamma kun kami? Ollaa san saayiba isaa san. Haa. Herrega isaa san hojii san hojii qamaan. Ee gisee hunda wajjin deeman. Marra hojii hojii dalagan. Haa. San bira dhaqeetiin kijibee akkanatti inni lubbu jiraa kan inni deemnaa jeeni manaa baasaa ati agguu san waan yaadde isii bira dhaquu qabda akkatti walitti agarsiisa. An akka fedhe ta'e inni manaa biyya anis moo bira dhaqu. Narra dhiisisan. Akkasi bakka furmaata godha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan fayya fayya. Fayya. Wata Hedduullee ta'uu qabu waan jirtu tokko waan akka kanaa mudate karaa amma abbaa maamata marra hojii dalagan warra hojii dalagan langaa. Isaan lubbuu jira mana manaa kuchisanii du'a bira jira du'a bira. Maaluma ta'e waliin Awwa way maal ittiin beekaa reefuu bara fayyii qaba gara mana. Gara mana fayyii qaba bara. Maal Lubbuun ta'e jira hawwa? lubbutti. Waan kanaa nama waan kanaa mudate haguun deemu kun oguu laalu kun abbaa hay hay abbaan isaanii abbaa qadir abbaa Mahammad maal ta'e gwanyo kun lubbuun mataa kun jirti. Yaa maal Qarqara. Maaluma ta'e yaa? Maal ta'e Eenyu biriira? Eenyu biriira? Eegi ilaala yaa ilaala mooma sana dura lamma kun kutanii waa yaa waa yaa ni. Kay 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 kay. Mukas. Kay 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 dede dede. Qotaa deebi. Akkam jette abbaa siifan? Abbaa Mahammadiin Eh, maali abbaa manni dhukkuban jedhani? Lakkii fayya qaba. Mana kamuu jira bishaan ergateetiin shaqatarraa bishaan bitee deemu jira. Waa fayya qaba? Fayya qabee mana kamuu jira. Niin deebi'aa afirraa akkas taatu hoo? Deemi amma. Dafa deemi nuqu deemi. Amma kanaafuu gaa jaarsa rabachiisee mana baate wayin illee garee deebi'ee amma karaa isaa irra jira deemuudhaan qabu yeroo fudhee amma qaxxaa karaa isaa fageetti mee. Akkam goote? Akkam goote? Awwa jaarsa isaa mana baate gaafa qaxxaa mana baate amma booda karaa dibanii. Tatanaa ammaan tana narra dhiisan ammaan tanaan furmaata godha. Kuteen Aboo deemsa isaa fayyee kutee jiraan sin jira. Awwa achi fayyaa. Wayii ishee akka kophaa isaa kana silaa silkii qabaadhee boonsaa kiyya dawwan deemu. Ah wayii. Eenyu seenaa? Sifan akkam? Nagaa. Sifan Awoo akkam? nagaa Fayyaadha. fayyaadha. Mirkaana. Mirkaana wallaahi. Maali silkii ta'e akkam goote ka? Silkii barbaawaan kiyya barumsatti hin jirtuu jeet manarraa fuudheewu. Bara osumaan si dawwalu jiruu achuma bakka ogaan si dawwale booda sagaleen xiyyaartii addaan dhaabbattee ani eegaggise sanii bakka takka jiru hin jiru. Silkii akkam goote? Silkii baabaan kiyya narraa fuudhee. Abbaa keetiitu sirraa fuudhe. Eh. Oguyyaa sana osuma hojii sochootu sirraa fuudhe. Osuma hojjaa jiruuti akkuma osoo na arke bakka fidinaan jeetumaan hojii maal tafanne. Wayii dhiiroo hangummaa akkana jiran oo abbaan kee bakka silkii ambar waan sirraa fuudhan seena silkii namaatiin sirratti mokkola dadhabee miseejii hunda giseen si barreesse duraan giseen barreeffama barreesse naaf deebtaa bakka barreesseetiin barreeffama hunda dadhabee firraa jibbaadde dhiisee bara. Bara silkii baabaan irraa fuudhee narraa cufee hoo. Wayii. Duraan silkii guddoo iPhone sii bita jee bakka giseen asii hojii haasoo sana harkeessaa bakka fuudhee duraan guddoo sii bita naan jee. Kazaa bakka amma narraa fuudhee walumaa galattuu narraa fuudhee silkii nama balleessiti jee narraa fuudhe. Wayii edaa isaatu silkii sirraa fuudhee akkana wal dhabe. Ee wallaahi silkii narraa fuudhee malee akkamiin wal dhabna naaf jettee wal dhabnu silkii yoo dhabamte wal hin dhabnu akkam. Bakka kanaatti rakkoon qabu eega silkii danda'amte laallee furmaata goona wal hin dhabnu. Ani bara akkaan si dubbisuun dhabe dhufee abbaan kee bakka gise ijoolleen saahibaatillee gise natti himtu nama gibbii seene nama dhiisu lolaa akkana akkana jedhanii gise natti himan dhufumaan sodaadheewu. Ee ni lola gisee kan barsiisan amma akkamiin dhuftee hoo inni akka mana hin jirre beeytee. Ani ammaan tana bakka saahiba gaafadheetumaan gullallee mana hin jiruu naan jennaan bakka useetuma dhufe isa gaafadheetiin inni mana hin jiruu ammaan tana gibbiidhaa bee naan jee tanaaf tana hedduudhaan dafee bira dhaqa jeetiin dhufe. Waay tolchite kaatu nagee qabda akka biraa. Nagaa wallaahi fayyaadha. Waa yaada kee malee bar bakka gisee hunda fuutiin ta'e waan duraa wajjin dabarsine akkanumatti yaadadheetuma akkanuma na dhagamaa taa'eetumaan gaddu jira gisee hunda. Waay anis akkasuma bara takka argee hin beeku dhugaa hirriba nagaa. Wayii amma duba inni gisee dhufe ammaan tana abbaan kee yoo kana dhufe ganaa gibbiillee immoo walharkaan xiyyaafteetillee inni fagaatte akkam goonaree amma isa kuteenni. Amma nama dhukkuba jaaniiti waan tiimee badhaasaan tiimee fuudhee kuteen. Haa ammaan tana itti himee kuteeni. Ammaan tana gaanaa si bira taa'u yoo akkana dhufe atillee si lolaa ganaa ammaan tana nama dhiisi bakka gaaddidduu namaatu gibbii tana keessa bahu ittiin dhiisu ani duba ammaan tana yaa'u silaa si bira adeemuu fadhu akkanuma si bira ooluudhaan fadhaa ammaan tana abbaan kee si dhufe waan loluuf jecha firraa anillee dirqama ta'a gaa'e firraa hin deema akkamtu malaree. Bakka gisee inni dhufee ulaa. Hoggaanii dhufe gisee dhufee ulaa dhadhee booda kitaaba fuudheetiin kitaaba nu dura akka akka nama xannoof jiru goona rakkoo hin qabu. Inni kitaabaa fi kana beekaa dhufee uleedhaan nu seene hoo. Lakkii hojii kilaasii hojii baranna jeetiin itti doomsaan. Bakka yoo akkas ta'e rakkoon qabu ammaan tana isaa rabbi nutti hin fidini hanga nuti waan ni jennu yaan ammaan tana silaa xiqqoo akkana si bira taa'e bara hedduu natti tola. Anis bareedduu natti tola ta'e garuu haadhi usiituma taa'e gisee inni dhufee asiin sosoyin usiituma taa'e kitaaba daddafeetiin dura kaayaa gisee inni warra isaati jee bara hojii barannaa kilaasii hojii barannaa naa xanaasisu dhufee jeetiin itti doomsaan. Akkas bakka amma abbaa kiyyaatti dhiisi waa'ee kan nyaatti adii nu kana gee qabda akka biraa. Nagaa wal fayyaadha. Bakka akka keenyaatti rakkoon qabu kana laallee yeroo gabaabduu keessa furmaata goona. Tatiyyaa fi teetti rakkoon qabu yeroo gabaabduu keessa laallee furmaata goona. Akkaataa malaa goona. Duuba maaliif jirta ree amma karaa biraa? Ani ammaa osoon akka yaadda'uutiin bakka deemee gullallee bira dhaqee tanaanaatutu akka isin agartan fala godha jee illee naa galatoomu saamni yoo hedduu akka jechiin qabee bakka gisee nan rakkadhe hunda na bira dhufee maal taatee rakkatte akkana akkana naan jee ana anaanaa bana anaanaa manaa bakka natti hin dubbatu dhaqeetiin gaafadhee itti himee san booda akkaataa itti wal agartan haala mijeessa naan jee ture ammaan tana bakka inni mana hin jiru manaa deemee jira bira dhaqe naan jennaan inni akkasii sodaachaatiin ammaa bara akkanatti. Akkasiiti ammaa keetiin mee abbaa kee kan akka dhufu shakkeetiin jira keetiin kitaaba bitee dura kana. Bakka jala rakkoon qabu. Bishaan haasofna. Ayyaa. Bakka amma kanuma bobbannaa. Hoggaa dhufe bakka akkanuma kana lallaalla. Bakka akkas taanaan rakkoon qabu. Bargaanis hedduun si yaade dhiyoon tana. Waa'ee anillee bara akkasuma yaadni kee bakka Allah akka gisee amma bakka fuulli kee na dura dhufaa bara. Abbaa kiyya jiraata. Harreen yoo mana jiru dheeraa yoo. Aku tokko mooraan. Saboo. Har'a eenyu jira mana kana hoo? Qabeen duyyaa beekam. Saboo dhiiraa jira irra. Kan waan ta'e. Abbaan kiyyaa. Abbaa kiyyaa dhufe wallaahi. Wayii akkam akkamtu mala dura. Abbaa kiyya abbaa. Daftara banadhu daftara banadhu. Akkanumatti banadhu. Jenna. Arraba isaan hojii manaa sana tanuu kan namni jirtii misa. Ee barsiisaan nu kan ni bar. Ijoollee. Oo. Sibat abba Oo abbii. maal jirtan? Oloo kitaaba bitu jira bara abbii. Hoo ta'e abbii hoo ta'e hoo hin ta'e. Mucaan warra isaati. Bara abbii hojii baranna kilaasii hojii baranna. Kilaasiidha. Ee. Eessa inni sira? Asuma. Aboo Oo. warra isaati. Asuma bara kun warra zeeroo antiiti gamanuma. Eenyutu biyyee? Amaammatu marii bara asuma kun warra duwwaa xiqqaa kana. Amma boori. Ee Maamadu Marfu Hussein. Maamud warra kan guddate hoo? Ee kanuma isaati ee. Maamud warra keenya kanaame? Ee kanuma zeeroo takkaa kana. Ee kanama mana jira jira mana isaa. Ee ni beektaa hooti sirriitti beektaa. Ijoolleen ammaan tana ni beekan. Wallee xaawaa nyaatti. Yaa Rabbi alhamdulillahi kaneen garmanna irraa hojjee qurxaa kanaan nan deddeebisi yaa Rabbi nan immoo baase alhamdulillahi. Arra silaa qaama xumartaati malee arra silaa ni diida qaa. Abbiyye mee keeti gibbi takka laali mee gibbi sana hin cufnee saati mee kee laali. Cufne. Kee laali mee. Ilaala. Wallahi kanuma Muhammad Umar.